Ofiinsoo Billaal Oromoo nuuf gaya salphinni hin baannu gabrummaa fala biraan qabnu hireen teenya lama qabsoon bilisoomuu yookaan wareegama. Ilmaan Oromoo kan miidhamaa turte baguma baqattee gama keenyaa dhufte. Yaa ilmaan Oromoo kan miidhamaa turte baguma baqattee gama keenyaa dhufte. Jireenya bosonaa waan hamtuu fudhatte. Jireenya bosonaa waan hamtuu fudhatte. Wabii waliif taana hin shakkin sodaate. Jireenya bosonaa waan hamtuu fudhatte. Wabii waliif taana hin shakkin sodaate. Yaani keenya tokko godaanus filatte. Karaa milki deemi gahii bakka feete. Karaa milki deemi gahii bakka feete. Dirqama keetura bahoo keetiif ragaa. Jiraadhu lammii kee yommuu ta'ee nagaa. Dirqama keetura bahoo keetiif ragaa. Jiraadhu lammii kee Tehinaga Namni tokko yaadu hireen bahuu saada hunduu bakka jiru bilisummaa yaada karaan diigante obsa si gaafata boriin keessaa taarii lammii si eeggata. Sirra fidus dhipa garaa kee hidhaatu boruuf bu'aa qaba. Rakkoo yeroo cimte sirra fidus dhipa garaa kee hidhaatu qabsaa'ee saba. Aduga
yolo Oromo himbatu Kae folami Binesi nyatu Kamula yolo Oromo himbatu Kae folami Binesi nyatu Ya sababu Ejeno kejimsi Ya lamiko Kohadagali kimsi Ya sababu Ejeno kejimsi Ya lamiko Kohadagali kimsi Rakko yeroo fimte sirra fidus dhibbaa Garaa kee hidhaatu boruuf bu'aa qaba Rakko yeroo fimte sirra fidus dhibbaa Garaa kee hidhaatu qabsaa'inee saba Garaa kee hidhaatu qabsaa'inee saba Garaa kee hidhaatu qabsaa'inee saba Woboya wabikon abdi biya gumabas lenchako iga kiya nalaqaba jetti bontum biya senadaf si egdi oromiyan Eertiraan bilisoomtee alaabaa ishii dhaabbattee atis mirkaneeffachuu akkamittiin dagattee jedhe eebbisa addunyaa. Sitti himee singaluu leenci dhufaa jiru dhufnaan sin hiluu jedhe Umaru Suleymaan.